Raayyaa Abbaa Maccaa baay'een hawwa. Yaa anis. Wangeelatu nu barsiise warra kiristaanaa kanan jedhu Abu Ma'aaziin baay'een dinqisiifadhan. Utuu inni pheenxee baatee baay'een barbaada. Sadaffaan immoo bulchiinsa illee leadership illee baay'ee danda'atu waldaatti as dhufe namichi sun dhugaa dubbachuudhaaf. Baay'ee mana hawwa. Sababiin isaa tokko nama beekaadha. Nama bilchaataadha. Maallaqni na harka jirus maallaqni na harka gales hin jiru. Isuma gara fuulduraa naa abjootaa jiru. Gaafii obboleewwan keenya Islaamotaatis dhaga'uu barbaadanidha. Gaafii kana akka nu deebistu abdiin qaba. Yeroo baay'ee akka ati waan qarshii maallaqa guddaa isaan irraa fudhattee gara amantaa kiristaanatti deebiteedha kan haasa'amus. Kuni haasa'a miidiyaa guutuun beekudha. Mee isa san dhuguma qarshii guddaan harka kee galee dhuguma maallaqa sii laatanii still 16,000 waan akkasii fa'aa haasa'amaa jira hin beekta. Mee waa sanirraa waa jedhi isa dhugaa jiru nutti himi. Yeroo lama waamicha godheen ture. Tokko kutaa magaalaa Furii bulchiinsa kutaa magaalaa Furii fuuldura dhaabbadhaatii roobii ganama sa'aatii 11 walakkaadha hiriiraatii namoonni maallaqa natti laattan darrasanyii keessan qabadhaatii baankiidhaa immoo piriintii isaa baafadhaatii narkaa fudhaadheen ture hafani. Lammaffaa immoo maallaqatti laadheennaan maallaqa keenya irratti gasheen jira. Maallaqa irratti gashee kanaaf immoo nagaheen qabadhaati. Kutaa magaalaa Furii waajjira poolisii kutaa magaalaa Furii bakka koo wajjinan itti himin bakka hin jiraadhu wajjin achi koottaati. Addisuu barbaanna jettanii waajjirri kutaa waajjirri poolisii yookaan dhimmi nageenyaa kutaa magaalaa Shaggarii Furii namni na wallaale hin jiru. Isa barbaannu jettan bilbilanii koottu waajjiratti iddoo waan akkasiif si barbaannaa maallaqa namaa fuute jedhanii achiinis koottaa jennaan namni hafuura baafatu dhibe. Carraa sadiin laadheef. Darrasanyii ittiin naa laattan immoo karaa seeraas karaa bulchiinsaas yoo dhufuu dadhabdan miidiyaa irratti baasaatii maallaqa manaatti laannedhaatii darrasanyii isaa yookaan nagahee isaa wajjin baasaa argisiisaa jennaanis tsaxrac jedhan. Kana caalaa qabeen ofitti qabee dhungadhaare maddii isaanii keessa tokko lama. Inni lammaffaan Waaqayyoof haa galatu. An maallaqni na harka jirus maallaqni na harka gales hin jiru. Isuma gara fuulduraa naa abjootaa jiru. 16 sana utuu 36,000 naa ta'e natti tola. Maallaqni na bira gale hin jiru. Maallaqni na harka gales hin jiru. Waa lama kaasani tokko 16,000,000 nu saamee badeedhani. Takka lammaffaan immoo 16,000,000 obboleessa saamee badeedhani. Obbolaan waliin saamu walii kenna malee aabboo. Tokko kana. Inni lammaffaa ani baasuu raayyaan bareechitee na beektaa nutuun dhaga'u hin dhageen dhaga'u otoon arguu hin argu yeroo baay'ee. Dhugaan qaba taanaan baay'een callisan. Baay'ee man callisan dubbadhu. Hin haasa'ullee hin falmadhullee. Maaliif dhugaan dhumti sun iyyuu afaan qabanii haasaata waan ta'eef jechuudha. Isa kanaafi birri 16,000,000 nu harkaa saamee badee warri jedhanii 16,000,000 miti lakkoofsa 16 warra beeke iskiriptoon caafuu hin dandeenyetu birrii 16,000,000 sana. Isa dhugaa zeeroo meeqa qaba 16,000,000 ittiin jettee namni beeke sitti hin himne baay'ee isaa jira garuu lakkoofsa 16 caafa isa booda emmi immoo caafa zeeroo zeerootti fufee caafuu waan hin dandeenye baay'ina zeeroo sanaa waan hin beekneef. Furmaanni inni qabu 16 barreessee emmii bira kaa'aa jechuudha. Tokko kana. Innaasa kanaaf maallaqni saantibii cabduu tokko miti birriin 10 na bira galteetti taanaan na awwaarradaa miidiyaa irratti ba'aati. Risiitii qabadhaati. Birriin 10 na bira jirti taanaan. Na awwaarradaa karaa barbaaddan seeraan illee taanaan heeraan illee taanaan onlaayinii illee taanaan jechuudha. Namoota baay'ee kanan taajjabu yoo jiraate Mubaarak Tasammaa yoo ilaaltanii Addisuu utuu siin salphisiin maallaqa koo naa deebise jedhee viidiyoo wayii hojjetee ture. Akkamitti akkan tuffadhe nama sana. Akkamitti akkan tuffadhe. Miidiyaa kana irratti wal hin beennoo birriin irratti ergaa. Tokko birri 20,000 abdii irratti namni wayii ergeenii obboleessi isaa na jalaa nyaate kan jedhu kaasanii. Okay. Inni kunis ragaan jiraate nan please an birrii isa guddaa miniin birriin dhumti 10 sirratti darbeera namni jedhu yoo jiraate osoo karaa barbaadeen na gaafate natti tola. Waaqayyoof haa galatu ofii koo bichaan fuudhee dhaqee ofii koon fudhee deebi'ee lubbuu koo immoo balleessuu waan hin barbaanneef gara jireenyaattiin asii as dhufe. Itti fufee kan jiru maallaqa obboleessa kee saamtee deemte warrattanii obboleessa koo saamuu dhiisee waan barbaade yoon godhe inni kun obboleessa koo laallata malee uummata miidiyaan ilaallatu. Tokko kana. Lammaffaan namni akkamittiin obboleessa isaa saama? Anaaf Abdii gidduu waan akkasii amaleeffannaan akkasii hin jiru baasee. Dhugaan isinitti himaa. Anaaf Abdiin yoo barbaanne obbolaa walii taana, yoo barbaanne abbaa walii taana, yoo barbaanne hiriyaa walii taana, yoo barbaanne haadha walii taana, yoo barbaanne gorsaa walii taana. Anaaf Abdiin obbolaa qofaa miti. Kan isin beekuu qabdanii jechuudha. Fakkeenyaaf Abdiin utuu lubbuudhaan jiru seerri qabeenya Abdii akka maqaa kootti naanna'u godhu kuni seera akkamiitiin akkamitti yaadama laata? Hin duune hoo jira hoo? Hin dubbata hoo? Hin socho'a hoo? Hin deema hoo? Isinii galeera miti. Kanaaf dafqi nama tokko illee na bira hin jiru. Kan obboleessa koo immoo obboleessuma koo bira jirarraan kan hafe ana bira hin jiru. Yoon fudhadhe iyyuu immoo kan obboleessa koo nan qoocca'u. Iggaabbaanyaal. Hangafa isaadha. Asumaan ammallee gaafii tokko wal qabsiistee deebista. Addisuun yeroo tokko konkolaataa oofaa jira. Konkolaaticha eessa godhellee kan jedhamu akka gaafiitti ka'aara. Isa sanumaan jette. Esse. Namni gaaffii kana gaafatu haati manaa koo gaafa waan mana warra isaanii dhatte iyyuu haadha manaa keessa gootee jedhanii akka nan gaafanne hin sodaata jedha. Gaafan akkas jedhu makiinaa oofeera oofeera oofaan jirallee eessa goote minaa gabbaaka deebiseera. Dhaabbachuu hin danda'u makiinaa koo. Bitamee haa ta'u kireeffamee haa ta'u minaa gabbaa. Maaltu isa gaashe? Okay, aadde gaaffii wayii si gaafadha gaaffii tokko. Qoy qoy yeed raayyaa na fixxu qoy. Galan keenya gaafa gaaffitti. Qoy maali gamme hin jarjariin kaatis. Ishee itti fufi yaada. Xumureen jiraam. Oofeera ee oofeera oofaan jira. Eessa dhaabde minaa gabbaa maal eenyutu zabanya qaxaratee paarkingii naaf hojjetamo. Ayyee ishi. Walumaa galatti yeroo tokkos yoo yaadatta ta'e jarri kun homaa akkasitti hin laannedha. Anis kanan beeku dhugaa qabatamaa kanan beeku kanaadha. Obboleewwan baay'een dhugaa dubbachuudhaaf odoo Addisuun haga har'aa qarshii keessan isinirraa fuudhee jiraate qaataa mudoo isaa maxxansitan baastanii kuni dhugaa qabatamaadha. Addisuun amantaa Islaamaa amma hin jibbaa miti. Isin baala ulataa obboleessa isaati. Dhugaan jiru kanaadha. Obboleessa keessan Abdii ammallee yaalchifadhaadha. Guyyaas dubbateera. Uummanni Islaamaa baala ulataa koodha jedhe. Namoota nama arrabsan tokko tokko laalee jecha badaa hin darbadhu jedhe. Hin godhus kana. Miknaatu kaleessa wajjin nyaatee dhugeera. Ustaatota kabajutu jira. Warroonni akkasii nama arrabsitan koomentii isaa irra dhiisaa. Haga isinii danda'ame waan gaarii godhaa. Waan gaarii walii yaadaadha. Addisuun Kana booda gaabbeet achi deebi'a maal maal jedhanii warroonni tokko tokko jiru. Warroota sanii atumti deebii sirrii kenniif deebii gahaa deebisiif. Eenyutu akkas jedhe? Kiristaana moo Islaama? Gara lachuuyyuu yaadni akkasii hin ka'a. Isa kiristaana keessaan akkas jedheeni Waaqayyo sitti himee ergaa sitti himamee jedhi naa gaafadhuuni Islaamummaa keessaa immoo ergamaatu sitti haasa'e moo Allaatu sitti haasa'e jedhi naa gaafadhu. Ani dhiira baay'ee garan qabettu. Sorry. Isinii galee gaafan akkasiin jedhu isan fixeensaaf jedhee farra isan fixeensaaf jedhee miila irra kaa'adhee waraabee budaadha jedhii naasee itti dhan jaartii waraabessa yaabbatte. Irra deebi'u. Isan fixeensaaf jedhee miila irra kaawwadhe budaadha jedhi warra ollaatti na haasa'ee itti dhan jaartii waraabessa yaabbatte. Deebiseera isa deebi'eef. Isa dhumaa kanas gaafadhu Addisuun haadha manaa qabaa Addisuu fuudhee waan akkasii kana taasama waan akkanaa kanaa hoo deebii habbataa ta'e kenna. Gubanne kanas gaafuma niitiin dhuftu iyyuu immoo harka bitaarraa immoo harka mirgaarraan bultan jettanii akkanan gaafanne ganama kaatanii. Oromoon si gaafate. Namoota akkas isiniin jedhe sanaani maaltu isin rakkise yoon fuudhellee yoon dhiisellee kan jedhu naa deebisii fi fuudheeras hin fuunes yoo ta'e. Inni kun isin hin ilaallatu jedhiitiitti naa himi. Yoo fuudhin garuu sargii yaamamna mitiire. Yaamamna sargii. Durba moo dhiira si gaafate garuu kana? Dhiira Yeroo si baay'ee gaafate kan taanaan gaafatu deebiin deebisa. shamarran. Durba taanaan garuu 16,000,000 geesse dhufte. Miliyoonni 16 hin jiru. Hin Hin dhufiin jiru jedhanii. abdii kutaa irraa kaasee waan akkasii kun amma ba'atan natti hin fakkaatu. Hin jiru. Hin jiru. Abdii kutadhaadha. Eeshi. Okay. Eeshi. Gaafii isa dhuma. Eeshi. Interview mana goote gaa. COC. Eeshi itti fufi. Abbaan nuu ginaatti chiloom yaa'u dhiisaa hafu sitti hin baay'isu dhugaa rabbi fataa jedhi. Jedhi gaafadhu gaafadhu. No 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 no. Gaafadhu hin cannaqamiin. Okay, gaafum laa isa nan dhiisa. Kabdaa xiqqoo ishii. Amma gaafii umaa si gaafadhu. Dhugaa No hin hafu. dubbachuudhaafi ምንም የሚከብድ ነገር የለም። Seenaa ayyoo Uummati jaalalaan waan na akka ajjeesuu kanaan dandeessa. dubbisi. Okay, itti fufi. Komantii ta'ut. Namni haga ammaatti qiimitti qabattee jira. Har'a dhiifamatti deebitee ni saalta. Oh. Maybe. Ajiib itti Abdii Raggaasaa gaafa dubbiin itti tolu. Ajiib! Dhugaa Waaqayyoo qosa jiraata. Wallaahi ma billaahi wantan of dinqisiifadhu yeroo baay'ee angaraa haadha kootii bahee amma guyyaa har'aatti lapheen koo danda'ee qiimiillee jibballee hin qabatu naman jibbillee naman qiimii qabadhellee hin qabu. Hin jiru jechuudha. Okay. Amantaa Musliimaa keessa gaafa jirtu muudannoo addaati kan na mudate irraanfachuu hin danda'u bakka sirrittan yaadadha waan kana kan jettu. Guyyaa san jettee yeroo baay'ee kan yaadattu waan si mudate tokko nutti himi. Waa guyyaa tokko waa laman bichaa isinitti hima. Akkuma isinitti himu kana egaa guyyaa tokko otoo gara Asaasaa deemaa jirru Abdii fi Xaayir Galatoo taane reefuu gara Islaamummaatti dhufa yeroo sana uuduu godhachuudhaaf Abdiin fa'aa ol seenanii uuduu qabataniitu taraan nagaa gaafan jedheedhu bishaanichi boombaama tokko duwwaa fayyadamta waanta ta'eefi namni tokko dhufee na durse. Achi booddee beekeen salaatu yookaan beekeen sagadu waanan ta'eef yoo Abdiin gad jedhe duukaan ol jedha yoo Abdiin ol jedhe duukaan ol jedha waama isaan godhan hin godha malee hin beekun ture yeroo jalqabaa sana. Abdii ilaaleennaani isaanoo walakkaa gaaniiru. Miila koo tokko dhiqadhe Abdii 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 na eegaan jedheen akka seeraatti hin jedhamu ture. Abdii Abdii na eegaadhe miila tokko dhiqadhe miila tokkotu hin dhaqatiin nan fiigee dhaqee jechuudha. Achi mucaanni tokko dhaabatee na ilaalaaraa fiigee dhufee na qabee koo wajjin salaannaati. Naan jedheen daganaa uuduu na gasheen daganaa mucaa sana wajjin salaannee kana na mudate. Guyyaa tokko immoo baay'ee sagantaa wayii ture natti fakkaata eebba wayii Abdiitu waamamee deeme Abdii wajjin nan dhaqe. Gaafan naqee jedhu lakkaa isaanii na dursanii salaataniiru. Anaa fi salaata booddee tokkotu na hafa ture. Tokko na hafee gaafa jedhu Abdiin fa salaatanii gaafa xumuran bakka dhumeera godhee bita kottelee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jedheen duukaadhuman ol ka'anis. Achi booda Abdiin tokkos si hafa jedhe. Maal jedheen itti fufaan jedhe namuma keessatti. Inni akkanatu na mudate. Waan baay'ee jira mudannooni. Kaalsii tokko fudhadhee kaalsii tokko uffadhee kaalsii tokkos immoo uffadhee tokko baafadhee tokko uffadhees galee beeka. Masjiida keessa ga'ee kaalsii tokko uffachuu koo yaadadheen fuudheen kiisuma koo keessa kaadhee salaatee man xumure. Kunillee na mudateera. Kuni kiisiin jechuun duuka tokko ni qanne jechuudha. Kakaasii Garuu tokko baay'een uffatan. jaalladha dhugaa. Salaata sana baay'een jaalladha. Sagada guyyaatti shanii sana utuu danda'amee namni hundumtuu akkas godhee natti tola. Das ilaal. Ayyee, okay. Eshi itti Tarree. fufi. Fixxee? ቆይ finne nariifate ብዙ ጥያቄ አለኝ። Uffee. Mucaa qabdaatti nan gaafanne. Amantaa Islaamaa keessa jechuun obboleewwan kee baay'ee jaalattu keessa ustaazaa ta'uu nama hundumaafuu hin jireenyi kun dhugaadhaa hin hawwisiisa. Garuu utuu eenyu gara dhugaa kana naa dhufee gammachuu kun danda'u kan jettu nama baay'ee jaallattu nama sadi namni sadeen kun odoo dhufee Yesuusitti amane baay'ee surprise ta'a kan jettu nama sadi ba'a. Gaaffii bareedduudha. Dhugaa dubbachuuf guyyaa sitti miiraan uummata Islaamaa baay'een jaalladha. Isuma dhugaa laphee korraan jaalladha. Amantaa Islaamaa illee baay'een jaalladha. Sababii an jaalladhuuf immoo guyyaa haasa'eeran. Sababa namoota yartuu yartuutiif amantaa bareedaa kanaaf namoota gurguddoo waqqasuu illee hin barbaadu an. Akka guutummaa guutuutti uummanni Islaamaa naaf baala uleetaa kooti. Baadiyyaa magaalaa kan jiran. Sagaleen kun jiraa ilaa? Hin jirta. Dhaabatee na bira. Yoo jirta. Guys, copy link yoo gootan obboleewwan eebbifamaa. Jirta. Innaa amantaa Islaamaa kana namni na biratti akka inni tuqus hin barbaadu, nama Islaamaa illee na biratti akka namni tuqu hin barbaadu. Sababiin isaa dogoggorri barbaade haa jiraatu, jaallateera namni sun, dogoggorri barbaade haa jiraatu, dogoggora sanaan arrabsuu illee hin barbaadu, amantiin koollee amantaan kiristaanaan jaalladhe kee jiru kunillee akka inni arrabsamu hin barbaadu. Baay'ee namoota gaggaarii meeqatu jira beektaa achi keessa. Ofii dhiisanii namoonni si yaadan, ofii nyaachuu dhiisanii namoonni si nyaachisan. Hanqii kee waa tokko itti darbuu kan hin dandeenye. Okay. Sagaleen kee hin jiru. Hin jiraa sagaleen koo? Amma jirta. Namoota hedduutu jira jechuudha. So kanaaf baay'een kabajaa, baay'een iddoo guddaa isaanii qaba amantaa Islaamaaf illee taanaan uummatichaa fi garuu nama sadiitu gara Nama dhugaatti sadi. dhufanii kan jette sana yookaan Yesuus Kiristoosiin haa fudhatanii utuu jette sana, ani immoo faallaa isaa sii deebisuu hin danda'a. Gaaffii waan ta'eef. Unumtaa mala godhannu malee, Faallaa isaa unumtuu naan mala jaallannu malee deebisuu nama sadiin sadi miliyoonni 3 iyyuu dhufuu danda'a. Dhufuu danda'a. Garuu ani Koo nama sitti maan sadi. jira. Yaa ustaazota haa ta'u nama Koo sitti barbaade haa maan ta'u jira. hiriyoota kee ta'u. Sitti maan jira. Eegamu. Yeroo hundumaa otoo namichi kun pheenxee ta'e jedhee kanana irratti hawwoo jiraate nama lama qofaadha, nama sadiin beeku. Nama lama achi kee taa'ee utuu kun pheenxee ta'e jedhee hawwaan achuma kee taa'ee iyyuu. Tokko Raayyaa Abbaa Macaa baay'een hawwa. Yaa anis sana. Dhugaa baay'ee mana hawwa. Sababiin isaa tokko nama beekaadha, nama bilchaataadha. Sadaffaan immoo bulchiinsa illee, leadership illee baay'ee danda'atu waldaatti as dhufe namichi sun dhugaa dubbachuudhaaf. Hooggansa baay'ee danda'a, nama jabaadha. Lammaffaa immoo paasteerii dhuma cimaasaa utuu ta'e namichi kun as dhufe wangeela utuu nu barsiise warra kiristaanaa kanan jedhu Abu Ma'aaziin baay'een dinqisiifadhan. Utuu inni pheenxee baatee baay'een barbaada. Kana lamaan qofaan hawwa malee warri kaanii sammuu koo kee hin jiran. Guys, Kan. nama sadi'in jedheenani dhugaa dubbachuudhaaf ustaaza baay'ee jaalannuuf kabajnu Ustaaz Raayyaa Waaqayyo isaa yaadatun jedhaani, yaa ifuufin jedhaani, baay'een nama gara wangeelaa akka dhufu hawwu keessaa isaan tokkodha. Sababummaan kabaju baay'ee jaaladhu gara dhugaa kana akka dhufani naaf fedhaa jechuudha. Obsishaa, welcome. Biraan nuugaa Abbo Ma'aaz guyyaa tokko wangeelichumti si harka jiru sun immoo sii ifee, karaa sirrii sii ifee akka gara gooftaatti waamicha guddaa isinii godhaa, ustaaza baay'ee jaaladhu kabajnuudhaan illeedha. Okay. Gaaffii sitti baay'isee laata? Nama biraa isa gaafadha. Obsinaan ina walitti si Naqi keessa. dabarsa. Baay'isi, baay'isi, baay'isi. Dhumarra garuu sadi nan qaba. Obsa. Obsishaa, welcome, anaa dhufu. Gaaffii ijoo sadiitu naaf dhumarra si gaafadha. Eshi, na gaafadhu. Ayyee. Na gaafadhu, na Obsa, baga gaafadhu. nagaa Fixadhu. dhufu. Mee obsaan nagaan waan gaafateti. Tole, nagaan Waaqayyoo dachaa ta'ee hunduma keessaniif haa baay'atu. Warra gastii irraa warra jala jirtan yeetii nama baay'ee jaalannu addisuu gaafa tokko si dubbisa osoo jedhu neetworkiin kiyya sirriin turree na buuse. Weelkaam biroo, baay'ee si jaaladha, si kabaja. Ati nama cimaadha. Anyways. Baay'ee si kabaja, baay'ee si jaaladha. Eebbifama, carraa yoo argadhe booda nan dubbadha. Amma nagaa na gaafadhu waan jedhaniifi isin jaaladha baay'ee. Dubbachuu dandeessa, obsishaa. Dubbadhu. Waan mishaa kaastanii gaafii akkanaa bareedaa. Waaqayyoon nama ofirraa dhiibu tokkollee hin qabu. Hojii Waaqayyo akka hojii ofiisitti ofii akka nu amma hojjennu kanatti fayyina dhala namaa hojii godhate Waaqayyoon. Kana yoo isiniin jedhu akkaataa ammaa yaamicha kennaayyuu, fakkeenyaaf, Iyyasuus Kiristoos iddoo garagaraatii waame namoota. Kaan qurxummii qabduu irraa, kaan beektota barbaadee hin yaamneeyyu. Nama waame, bakka walumaa galatti nama osoo hin filatin, osoo addan baasin jechuudha. Kanarratti baay'ee natti toltee, maali wanti ati natti toltee, isaan kaawwan homaayyuu miti, namoota lamaan kanniin garuu osoo dhufanii jette, yaadni kee naa ta'eera. An akka kiyyatti martuu akka hin duune osoo dhufanii jedhe. Maaliif du'a jala jiran? Anini abidda harkaan qabeera. Abidda sani hin beekaa jechuu gatii abiddaa. Daa'imti abidda harkaan qabdee hin beekne garuu gara ibiddaa maal taati? Hin deemti. Kasiqaayi makaraa bittaa maltuu das ilenyal. Siqaayii fi makaraa keessa rakkannee baane. Isaan kunniin warroonni amma ati maqaa dhoofte kunniin dhugaa wangeelaa isaan dhibeetii miti. Abbootiin seeraatiif Yahuudonni Fariisonni Iyyasuus Kiristoosii kana beekanii isa dhugaa akka ta'e amananii maal ta'anii jaarsolee mana sagadaa sodaatan. Mana sagadaa kana keessaa nu ari'an jedhanii sodaataa turan. Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 42 irraa kaasaa dubbisaa dhaqa. Isaan kunniin dhugaa wangeelaa galeefii jiran garuu maal nuun jedhanii namootaa sodaatan. Kanaaf dhaamsi kiyya guddaan, osoo na dhaga'aa jiraatte jarrini, ulfinna namarraa dhiisaa waaqarraa argattuu gara waaqaa deebi'aa jedha. Kana karaan dhugaan jeennata. Yoo dhugumaan salaanni kan kee Rabbiin biratti fudhatames jeennata galuu barbaadde gara, sorry, narra bilbilame, gara Yesuusii koottaa isiniin jedha. Eebbifamaa, itti fufa, isin jaalladha. Eebbifam. Waamicha guddaadha kun, waamicha kabaja. Dhugaa eebbifami, Waaqayyo bara kee haa eebbisu. Anillee waamichuma kanan isiniif godha. Oolaan isiniin jedha. Asumaan challenge guyyaa beeksifadhe tokkoon asumaan isinitti himaa, odoo namoonni baay'een hin bayinii jechuudha. Obboleewwan keenya Islaamaatis baay'inaan waan as jirtaniif kan kiristaanatis. Kottaa mee waan wayitiin challenge wal goonaa. Isinis obboleewwan Musliima Quraana keessan qofarraa dhugaa akka nu barsiistan yookiin dhugaa walii dhaggeeffannee, nutis macaafa qulqulluu qofarraa, gaafa Quraana barsiistan fiddanii macaafa keessa osoo seeniin, gaafa immoo macaafni baratamu fiigamee Quraana keessa odoo seenamini, challenge kanaan eetiitu isinii dhiyyeesse. Kottaa walii dhaggeeffannee dhugaa jirru hundumaayyuu wal hubachiisnaa isiniin jedha. Kan ammoo gaafa ta'u guest tokko irratti mee furadhaa, hin dandeessu. Ani Adaraa yaamicha keessan. kana fudhadheera akka kiristaana tokkootti, abbaa feete waliin marii kiristaanaa. Okay. Wangeela Macaafa irra. qulqulluu qofarraa. Macaafa An wangeela irra waan jiru, waan musliimotatti gaafii ta'u hundumaafuu Awwal fudhadheera eeggatame kun. namni tokko harkisa. Okay. Islaamis quraana kee qofarra gaafa quraana kee lallabdu dhaggeeffadhe dhaloonni taa'ee dhaggeeffate. Kabajaan, jaalalaan, wal kabajuudhaan, naamusaan waan akkasii kana chaalenjii godhadha. Of dandeenyee macaafni keenya qulqulluun of danda'a. Keessan quraanaa, hadiisa hundumaa fidadha. Kirikkirii osoo hin ta'in dhugaan kanan na bira jira. Iyyasuus Kiristoos dhugaa jireenya karaa akka ta'e macaafa qulqulluu keenyarraa, Waaqayyoon akka ta'e macaafa qulqulluu keenyarraa isin hubachiisnaa jechuudha. Kanaaf isinillee mee chaalenjii kana fudhadhaan isiniin jechuu jaalladha. Du'atti nama 1900tu jira. Yeroo sanan dubbadhee hin dagadhee dhiifama waliini. Fudhadhaa chaalenjii kana asumaan gara gaafii keenyaa deemina. Adoo ko. Thank you. Waan baay'ee nu deebisteerta. Hin jirra. Ani gaafii sitti hin cimsu baay'isee. Cimsi cimsi rakkoon qabu. Cimaa waaqa malee cimaa gaaffii hin beeknu. Yaa kan uummanni illee firiitti ta'u. Yeroo amantaa Islaamaa keessa turtee fiqiranyaa godhattee turte yookiin gaafatamtee turte ይሄ ነገር እንድታብራራልኝ እፈልጋለሁ። Mataa qabdi. Maa jettee? Obsina nan ilaalin. Guys, dhageessan ka hin daggama. Maal naan jette irra naa deebiime. Adoo muudii walitti qabannaaree dhageessanii jirtu. Yeroo Dhuguma ishi dhugaa irra naa deebi'i. Amantaa Islaamummaa keessa yeroo jirtu dubartii Islaama yookiin amantii yeroo isheetti tokko kan taate hiriyaa godhatteerta yookiin fiqiranyaa isa jedhamu san. Yookiin immoo gaafatamtee jirta. Kan duratti yaada baay'ee. Nagaadha kaayyeeti. Akkamati. Aaraa walii galchaame. Awwee ergadha. Gaafatamuunis mirgaa gaafachuunis mirgaa. Gaafatamuunis rakkoon qabu gaafachuunis rakkoon qabu. Kan jedhuun bira sii darbu. Yaa isa jiru himiiti maybe ishee sun yookiin dhugaa si jaalattee ati gara amantaa kanaa dhufteerta asumaan obboleettii sanii. Qalmaaf na qopheessaa jirtaa qalmaaf na qopheessaa jirtaa. Akkas. Kiristaanummaa keessatti namni jaalalaaf si gaafate hin jira? Yoon siin jedhee lakki jechuu dandeessa yookaan eeyyee jechuu dandeessa. Addunyaa kanarra namni hin jaallatamne hin jiru, namni hin jaallannes illee hin jiru. Jechuun dubartii afaa deemame waan xinnoo xinnoo gurratti calaala jette irraa kan ka'e si gaafadhe koo obboleessa kootti fufi. Dubartiidhaaf deeme kiristaana bira moo islaama bira? Islaamota biraa akkas waan wayii akka waan fiqiriin qabee naamina waan jedhamu tokkollee ture. Yaa nagar nu abraar. Jechuun dhugaa egaa dhugaa waaqaan isin hin sobu. Erga dubbadhottani waaqayyos natti hin fidii waaqayyoof isaa galatu an dubartii irraa jaalalli na qabee hin beeku. Maashaallah. Okay. Okay. Isa dhugaa na qabee hin beeku. Guys, dhugaa fakkaataa wanni kun. Ishi, yaa ta'u. Fakkaata. Okay, hin fakkaatu yoo jedhame akkamitti yoottani gaarii taadhee yaada. Gaarii akkamitti yoottani deebisinii taadhee yaada. Dhugaa dubbachuuf taanaan intala tokko hin jaallatte jechuun haadha manaa kee godhatte jechuu miti. Bakkeetti yoon si jaalladhee fi manatti kana si jaalladhu tokko miti. Sa'aatiin kun yookaan fakkeenyaaf amma bara obse naan fuudhee barra amma keessa jirru wal qixa miti. Barri 2012 fi barri 2013 kwaan 18 nama wal keessa jirru wal qixa miti. Barri kuni baratti dhaloonni wangeelaan kakatee quraanaan kakatee wal sobee bor immoo deebisee wal ganu wal kaadu waan ta'eef inni guddaaf inni guddaan dubartii tokko gaafachuu nan danda'a na gaafachuu dandeessi jaallachuu nan danda'a na jaallachuu dandeessi. Guutummaa guutuutti garuu laphee koo banee fi jaallachuu kan nan danda'u gaafa isheen mana koo geessee haadha manaa koo taate qofaadha. Amma sanatti 100% keessaa 15 yookaan 20 jaallachuu nan danda'a. Of hambifachuuf jecha, maraachuu hafuuf jecha jechuudha. Kanaaf dubartii mana haadha ishee jirtu jaalallee koo dhedhee duukaa maraachuu mannaa gaafa isheen na bira dhuftu haadha manaa koo ta'e isheef maraachuu naa wayyaa jechuu barbaadeen walumaa gala kanuma. Asumaan shamarran keenya bilxoomaadha. Dhibbaan dhibba jaalattanii akka hin miidhamne warri dhiiraa bilxiidha argitanii hambifachaati. Asumaan okay. Kan si jaalattee yookaan si jaallattee irra deddeebitee gaafii akka kanaa siif dhiyyeessite hin jirtu. Maaloodha. Sarginaa qopheessaa jirti yeetiini. Yeeti nagumaa ati garuu. Yaa mallis gaafidha kaa gaayis xiyyaaqee noo. Gaafii yetii maal akka adda siimuu adda baasee. No, Naa galeera na jalaa dhokatee jiru baay'ee maaliifin naa galeera, maaliif naa galeera siin jedhe beektaa, maaliifin akkasittiin deebisaara? Dubartiin Islaamaa naaf obboloota kooti. Personality akka amantiitti yoo ta'u baate illee jechuudha. Sammuu ilma namaatiin yoo yaade obboloota kooti. Addunyaa jaalalaa keessa yeroo jirru sanatti gaaffii isheen na gaafatte waan isheen taate, maal akka isheen taate, cimina ishee, dadhabina ishee, kan kiristaanaallee kan islaamaallee, eeyyii akkasiidha, eeyyee sana dhadhee shamarra tokko bacirraa shanafee tafa malee moraaliin ishee akka inni warad jedhu gochuun barbaadu. Fakkeenyaaf jala teessee na dhaggeeffachuu dandeessi, irra jiraatte na dhaggeeffachuu waan dandeessuu fi yaa naa galeera, garumaa inni moraaliin nama kanaa akka inni miidhamu waan ani hin barbaanneef achumatti dhiisuu waan hin barbaadeef. Mikinaan isaa dubartiin haadha keenya, obboleettii keenya, haadha manaa keenya, kaleessa immoo waan jaalalaan walitti waliin dabarsine wajjin haasofne asirratti fidee nama kanallee qalal godhee salphisuun barbaaduuni. Kanaaf dhuma namaaf dhufu jechuudha. Galatoomi. Dhugaa eebbifami, waan gaariidha kan nu deebisaa turte. Okay. Ay baqa dadhabne. Mul'ataan fidaartii. Gaafii. Ergaadhaan fidaartii. Kana booda addisuun birrii keenya fudhate maalii girrigirrii commentiin kaastanii dhaaba isinitti himeera. Dhuguma anillee wantan eegaa ture otoo dhugumaa qarshichi waan akkasii bira jiraate qaata ol baastan baay'ee. Akka hin jirre beekan kanaan dura adeem addisuun islaama keessa taa'ee akka isinummaa waa tokko beeka akka hin jirre, akka harka isaarra qarshiin keessan hin jirre aqwaallo. Garuu galatoomii, ulfaadhu, ati obsaadha baay'ee wayi unat በጣም ጎበዚidha. Lame jechoota kana hunda Ani immoo hundaa'u waan itti dabalaaf. Hundaa'u waan itti dabalaaf. Qarshii keenya fuutee miti, shamarra keenya jaalalaaf gaafatte kan jedhutu jiraate message koo wajjin illee otoo naa baasee. Shamarrumaan islaamaa jaallatte jaalalaaf message wayii barreessite namni jedhutu jiraate. Inna tokkoffaan maaliifan obsa beektaan? Waa lamaafan obsa, waa sadiifan obsa. Tokko, dandamadhee nama guddaa ta'uudhaafan obsa. Lama, obboleessa koo achi keessa jiru ilaaleen obsa. Sadi, ustaazota uummata islaamaa miskiinota kaleessa dheengadda obboleessa koo naaf qaqqabee du'a na oolchaniif jedheen isaanii fedheen obsa. Malee natti dhaga'amuu didee miti. Dubbattee nama miidhuurra tuffattee nama gaafa dhiistu ofii keefis hin hafta, nama sanallee nan bifatta bette. Tokko kana. Waaqayyoodhaaf haa galatu. Pheenxee keessa gaafan tures karaa dubartiif karaa birrii maqaan koo dhahamee hin beeku. As keessa ergiin naqees karaa dubartiif karaa birrii maqaan koo dhahamee hin beeku. Kophaadhuma koon dhufe, kophaadhuma koon galee, har'allee borillee kana narraa of eeggadhu. Live waaqayyoon jaallanne shamarranii wajjinii duuroma waaqayyoon jaallanne immoo qabeenya biyya lafaa karaa waaqayyoon jaallanne akka inni natti dhufu hin barbaadu. Karaa waaqayyoon na barbaade qansarraatanyaa yookaan leestiroo ta'e illee waaqayyo wajjin hanqii namaaf irraa eeggadhee jiraachuun filadha. Har'allee borillee. Kanadha wanti jiru. Thank you, Ado, galatoomuu, ulfaadhu, dhageessanii jirtani. Arrabsoo baay'een otoo barreeffamu waan obsiif qaba. Tokkoffaa, amantaan nama arrabsin jedhu amantaan kiristaanummaa. Nama jaalachuun keessan jaalala dhugaa ta'u jedha wangeelli. Obboleessa kee jaalladhu akka keetti jedha. Nama akka mataa keetti jaaladhu kan jedhu kun sagalee waaqayyo isa jiraataati. Kanarraa kan ka'e kana bichaas osoo hin ta'in isinii obboleewwan musliimaa baala ulataa kootii isiniin jechaa jira. Obboleewwan tokko tokko of qabaa, koomentii keessaniin of qabaa, seenaa bareeda hojjedha. Baalolataa gaafa lubbuu obboleessa isaa wal'aannachuudhaaf ustaazonni baay'een akka dadhabdan argaa jirra. Kuni isa dhugaa ukataa miti. Kanaaf foon tokkichatu xannacha meeqa ajjeessa jedha Oromoon. Kanaaf hamaa isiniin deebisu. Baay'een keessan akka inni maanoo tuqu gochaa barbaaddan hin godhu akkas. Arraba isaarraa waan gadheen eeginaa yoomiyyuu jechuudha. Haa dargo. Kanaaf adaraa keessan of qabuu yaalaa warri kiristaanatis obboleewwan kuuwwanis eebbifamaadha. Abbaa jiruu baga nagaan dhufte anaa dhufuree kan isin argakko tarbuu qabanne. Nagaan isiniif haa ta'u hunda keessaniif iyyuu akkam jirtu nagaadha. Barumsa Jirtu guddaa argachaa akkam? turre. Nagaadha akkam jirtu nagaadha miti. Almuu Jirra galata gooftaa. jirra galata rabbii nagaadhaa sin. Hin fixxee gaaffii ishee. Effinne Baga jiraattani adde Immoo sin gaafadha obsinaan silaa. hundi keessan Ammati gammee ammati natti taphattee mataa nan si dhaaba silaa. Bareedaa koo abbaa jiru. Nagaadha akkam jirtu. Fuuteettanaan jettee antee kun. Uu, uu. Gabaasti qabee addis iddoon. By the way, gaafii wayii na yaadachiiste. Qiiminsi qaba. Waa dhaggeeffadhu. Yoonii By the way, jaalladha. interview kee keessaa amma kanan baay'ee jaalladhee fi ergaa guddaa dabarseedha yaadu. Satammadhuma irratti laatte warri namoonni kana jala jiran dhuguma barumsa guddaa irraa argatu jedhee yaada. Namni tokko maaliif namaa deebisuu akka dhiisu. Bargiti namaa deebisuu dandeessaa. Isa namni tokko si arrabsu ati lama sadii gootee deebisuu dandeessaa. Jecha namaan jechuu dandeessaa. Garuu wanta yaaddu akka qabdu waan of irratti ilaaltu oolmaa jechuun bakka namni gargaarsa kaleessa sii godhe akka yaabdu kun nama guddummaa kee agarsiisa baay'ee. Amananis dhiisanis jechuudha. Lammaffaa obboleessa achi keessaa qabda. Kaleessa ustaazota obboleessa kee bira dhaabbachaa turan qabaachuu kee kana ilaaltee dhiisuu keef baay'ee I appreciate you dhugaa dubbachuuf jechuudha. Innaa namoonni koomentiidhaan kallattii adda addaatiin mooraalii isaa tuquuf jecha jechaa jirtan bargix akka inni waraabamaa jiru sin beekna namoota kana godhan akka isaan dhiisisan. Kanarraa kanaaf immoo jireenyumti kiristiyaanummaan nuun Kiristoos irraa fudhanne illee akka nuun jallaadhaaf jallaa akka inni dhufetti akka deebii laannu nuun godhu jireenyi nu Kiristoos irraa baranne amalli nu Kiristoos irraa fudhanne jechuudha. Kanaaf jireenya Kiristoos irraa arganne sana kallattiidhaan jiraachuu utu sirra jira yaada jedhuun qaba. Waaqayyo isin haa eebbisu. Gaaffii tokko itti si dabalan immoo yoo tolee naa jetta ta'e. Gaaffii tokko kan gaaffii lama. Firiidha. Guyyaan guyyaan Eeshi. darbee. Carraan guddaa tokko sii kennamee jechuudha. Biyya lafaa kanarraa kana balleessi yookaan dhabamsiisii jedhamee carraan tokko utuu sii kennamee maal balleessita biyya lafaa kanarraa? Hiyyummaa. Maaliif jette? Hiyyummaa jechuun seexana umuriin ishee jalqabaaf xumura hin qabnedha. Hiyyummaan baay'ee baalageedha. Addunyaa kanarraati beekaallee wallaalaa kan gootu hiyyummaadha. Hiyyummaan immoo nama jabaallee dadhabaa gooti, jagnallee sodaataa gooti, ijallee si laaffisti. Gaafan akkasiin jedhu Oromoon waa tokko dubbata. Mindinno sirba tokkotu jira. Bishaan gaariin halkan yaa'a nama dhugutu hin jiru malee dubbii gaarii hiyyeessaa taasa'aa kan dhaggeeffatutu hin jiru maleedha. Irran deebi'a. Bishaan gaariin halkan yaa'a nama dhugutu hin jiruuf malee dubbii gaarii hiyyeessaa taasa'aa nama dhaggeeffatutu hin jiru maleedha. Akkas jechuun maal jechuudha? Namni qabeenya guddaa qabu yookaan habtaamiin tokko birriima miliyoona 5 miliyoona 6 qaba yoo ta'e maahimiidha faaraa nama kutaa 5 yookaan 6 2 3 hin baranne yoo ta'e dhageettiin namootaa, dhageettiin moototaa, dhageettiin namoota hundumaa gara isaa qabeenya qabu sanaati. Hiyyeessi immoo sammuu guddaa qabaatee, beekumsa guddaa qabaatee, taaleentii addaa guddaa qabaatee, waa uumuu, kalaqa uumuu guddaa qabaatee maallaqa hin qabu yoo ta'e, qabeenya hin qabu yoo ta'e, wanti inni godhu sirrii ta'uutuu beekanii namni hiyyeessa dhaggeeffatu hin jiru. Sii galee? Fakkeenyaaf salaamtaadhuma nagaan dhumti hiyyeessa harka fuudhamuu fi sooressa harka fuudhamu tokko miti. Hiyyeessa lapheedhaan dubbisa abbe sooressi. Sooressa garuu gad jedhee dubbisa. Kunuu garaagarummaa hiyyummaati qabeenyaati. Sooressi sa'aatii kamiyyuu nama birmatuuf qaba hiyyeessi garuu nama birmatuuf hin qabu. Dhaggeeffadhu. Inni xumuraa sooressi baay'ee sadarkaa istaandardii qabatudha kan inni eeggatu. Keessummummaa illee kabajallee nama biratti. Sooressi. Hiyyeessi garuu sammuu guddaa qaba, barnoota guddaa qaba, dibata guddaa qaba, ayyaana guddaa qaba, beekamtii guddaa qaba. Garuu iddoo hin qabu. Garuu nama ta'e dhalate. Kanaaf addunyaa kanarra maal balleessitatu naan jette carraa naa laatte hiyyummaan lafarraa balleessan. Qoshaashaadha isheen baay'ee. Waaqayyo si haa eebbisu. Eeshi. Gaaffii lammaffaadha. Fakkeenyaaf Waaqayyo ganaa si jiraachisaa yaa ganaa hojii gurguddaa hojjettan ana manaa fakkeenyuma si dhaan akka nu ibsituuf jedhani baay'ee dhugaa dubbii gurguddaa sirraa barachaa jirra. Du'uudhaaf guyyaa sadiitu si hafee siin jenna fakkeenyaaf. Guyyoota sadan kana keessatti maal maal goggoota fakkeenyaaf ati? Guyyaan 3 baay'ee fagoodha. Du'uudhaaf. Guyyaan 3 baay'ee fagoodha. Sa'aatii dhumaanuu yoo keesse sa'aatiin 3 baay'ee fagoodha. Spiritualiidhaan yoo ilaalte jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaa 3 naaf yoo ta'e hojii bal'aan hojjechuu danda'a. Tokko sadarkaa jalqabaa irratti namoota miidheef namoota na miidhaniif dhiifama gaafadha dhiifaman godhaaf. Maatii koo dabalatee. Inni sadaffaa haa xiqqaatu haa guddatu namoota hundumaa karaa jireenyaaf dhugaa Waaqayyoo kanan itti hima. Itti fufee kan jiru maal goota kan jettee fi yoon qabaadhe namoota harka qalleeyyii guutummaa guutuutti hin gargaara. Yoon dhabe garuu akka namoonni gargaaran gochuu. Walumaa gala immoo namoota hundumaa dhiifama godhee fi dhiifama fudhachuu. Kanaanan dabarsuu barbaadaan. Qalbii qofaa jijjiirrachuu. Waaqayyo bara kee haa eebbisu dhugaadha. Deebii man barbaadu naa deebiste. Tokko qalbii jijjiirrachuu, lammaffaa immoo wangeela Kiristoosiin nama biraan ga'uu. Umuriin kee si hafe Waaqayyo kanaan si haa eebbisu siin jedha. Inni dhumaa yoo itti naa dabalte tokko duwwaa kanuma si gaafadheen coo namootaaf carraa laadha nan ba'a. Eshi bara jiraattu keessatti fakkeenyaaf kaleessas chaalenjoota hedduu dabartee dhufteetta.